Dhaabbileen mana kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa keessatti dhalatee ture mariin furamuun gabaafame. Abbootiin amantaa garee lameenii tokkummaa cimsuu fi tajaajila mana kiristaanitti jabeessu irratti wal ta'uun walii galanii jedhame. Miidiyaaleen biyyattii akka gabaasanitti rakkoo caasaa fi afaan ofiitiin tajaajilamuu jedhu kaasuun sinodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammiilee torbaanota dura hundeeffamuu hordofee dhibdeen mana kiristaanitti keessatti dhalatee ture jaarsummaan furamee jira. Gareen abbootii amantaa lameen muummicha ministeera Abiyyi Ahmadii fi jaarsolii biyyaa waliin mari'achuun walii galteerra gahus ifoomsee jiru. Gaafii ijoo afaan ofiitiin tajaajilamuu wajjin wal qabatee ka'eef manni kiristaanitti hojii eegalte jabeessitee itti fufuuf walii galamuu miidiyaaleen mootummaa gabaasanii jiru. Afaan Oromootiin amanticha jabeessuun akka danda'amu kolleejjoonni fi yuunivarsiitiin akka jajjabeeffaman mana amantichaa dhalootatti dabarsuu irratti rakkoolee jiran qorannoo fi qajeelfamaan furuuf walii galteerra gahameeras jedhan. Marii kana irratti muummichi ministeeraa Dr. Abiy dabalatee manguddoonni garaagaraa kan argaman yeroo ta'u abbootiin amantaa garee lamaanii yeroo harka wal fuudhanii wal dubbisan viidiyoon mul'atanii jiru. Gareen lameen mana kiristaanaa dhibdee isaan jidduu jiru mariin furuu ilaalchisee ibsa kennaniin qabxiilee 10 irratti walii galuu beeksisan. Naannoo Oromiyaa keessatti afaan Oromoon barachuu, kadhachuu fi tajaajila biroo laachuun jabaatee akka itti fufu, baajatnii fi humni namaa dabalataan akka ramadamu Oromiyaa fi naannolee birootis bataskaanonni tajaajiltoota afaan naannichaa beekaniin akka jajjabeeffaman, Oromiyaa fi naannolee kaanitti tajaajiltoota afaanicha beekan leenjisuuf kolleejjii banuu fi warra banamee jirus jajjabeessuu, kutaalee lallaba Oromiyaa keessatti jiraniif gorsitoonni amantichaa afaanicha beekanii fi ittiin tajaajilan muudaman, ji'a caamsaa dhufuun murtaa'ee akka muudaman. Liqaanaa paappaasonni 3 Abuuna Saawaariyoos, Abuuna Awustaaxiyoos fi Abuuna Zeenaa Maarqoos kutaalee lallaba isaanii duraanitti deebi'anii akka tajaajilanii fi muudamni lubummaa isaanii akka deebi'uu fi kanneen biroo irratti walii galanii jiru. Paappaasonni kutaalee lallaba Oromiyaa 3 Abbaa Saawaariyoos, Abbaa Awustaaxiyoos fi Abbaa Zeenaa Maarqoos hundeeffamuu sinodoosii haaraa ibsuu hordofee ture. Mana kiristaanitti keessatti muddamni kan dhalate. Abbootiin amantaa 3 kun kutaalee lallaba naannoo ummatoota kibbaa fi Oromiyaa keessatti paappaasota 25 muudanii ture. Manni kiristaanitti sochii fi muudama garee kanaa balaaleffachuun muudama amantaa abbootii kanaa hunda mulquun beekamtii dhorkitee ture. Ministeerri muummee Abiyyi dhimma kana ilaalchisee yaada kennaniin mariin akka furamuu dubbatanii ture. Godina Guraageetti jiraattota hiriira bahan irratti poolisiin miidhaa geessisuun dhagahame. Hiriirtonni godina Guraagee magaalaa Walqixxeetti jeerkaanii bishaanii qullaa qabatanii hiriira geggeessuu wajjin walqabatee poolisiin itti dhukaasuun namoota hedduu miidhuu gabaasni BBC'n baase ni addeessa. Godinni Guraagee naannoo ummatoota kibbaa keessatti kan argamu yeroo ta'u sababa hanqina bishaan dhugaatiin mudateef jiraattonni jeerkaanii qabatanii hiriira guddaa geggeessan. Magaalaa Walqixxeetti rakkoo dhiheessii bishaan ji'oota mudateen furmaanni akka isaanii kennamuuf namoota hiriira bahan irratti humnoota nageenyatiin dhuhaasa baname lubbuun namootaa darbuu fi miidhaan qaamaa gahuu BBC'n jiraattota dubbisuun gabaasee jira. Jiraattonni bishaan yeroo dheeraaf badee turraan rakkoo isaanii ibsachuuf akka lakkoofsa Itoophiyaatti amajjii 8/2015 gara waajjira misooma bishaanii magaalattii yeroo deemanii turanitti humnoonni nageenyaa dhukaasa irratti bane. Sababa kanaanis namoonni 3 lubbuun dabruu jiraattonni magaalattii himanii jiru. Namoonni biroos 5 miidhaan irra gahee haala yaaddeessaarra akka jiranis himamee jira. Dhukaasa kanaan warreen akkaan miidhaman gara hospitaala yuunivarsiitii Walqixxee kan geeffaman yeroo ta'u kanneen miidhaan salphaan irra gahe immoo kiliinikoota keessatti yaalamaa jiraachuutu gabaafame. Hospitaala Walqixxeetti haakima baqaqsanii wal'aanuu kan ta'an Dr. Bahaayiluu Dagguu namootin 2 laphee fi mataa isaanirra rakaasan dhahamanii reeffi isaanii hospitaala dhufuu himanii jiru. Akkasumas namoonni 5 akkaan madaa'anii haala yaaddessaa ta'een gara hospitaalichaa dhufuu. Kana malees namoonni miidhaa jabaa garuu kan lubbuu isaaniif hin yaaddessine miidhaman hospitaala galuu dubbatan. Magaalaa Walqixxee keessatti erga ji'ootaaf bishaan dhabamee jeerkaanii 1 hanga qarshii 20 gurguramaa kan jiru yeroo ta'u hawaasni magaalattii yeroo garaagaraatti iyyatanis deebii dhabuu komatanii jiru. Hiriira guyyaa kaleessaa Walqixxeetti taasifame irratti jalqaba humnoonni nageenyaa Gaazaa imimmaanessu erga biifaniin booda
Dargaggoonni naasuudhaan yeroo fiigan dhukaasni banamuu lubbuu namoota lamaa darbuu himanii jiru. Magaalaa Walqixxee keessatti hiriirri uummataa gaafii naannoo tahuu gaafachuu wajjin wal qabatee bahamaa turee jira. Ji'oota muraasa duras guraageen naannoo akka taatuuf hiriira fi duulli hojii lagachuu irra deddeebiin kan adeemsifame ta'us kan amma ta'e garuu haala kanaan dura ta'e wajjin tasumaa wal hin argu jedhu jiraattonni. Dhimma bishaan dhugaatii waliin wal qabatee manni maree bulchiinsa magaalaa Walqixxee yaa'ii akka lakkoofsa Itoophiyaatti amajjii 7/2015 taa'een rakkoo bishaanii irratti furmaanni akka furamuuf mari'achuu fuula miidiyaa hawaasaa irratti beeksisee jira. Qarqara Liibiyaatti godaantonni 73 galaana keessatti dhidhimuu dhaabbanni godaantotaa ibsee jira. Dhaabbanni godaantota addunyaa akka ibsetti dooniin kibxata namoota 73 feetee turte qarqara galaana Liibiyaa irratti dhidhimuun namoota 11 qofatu lubbuun hafee jira. Haa ta'u malee isaan iyyuu hospitaala bakka yaalamanii jiranitti haala baay'ee hamaa ta'e keessatti akka argaman hime. Hanga ammaatti reeffi namoota 11 tahanii waldaa addeessa diimaa Liibiyaa fi poolisii biyyattiin baafamuu dhaabbatichi ibsee jira. Bidiruun namoota feetee imalaa turte kan gara Awurooppaatti ce'uuf akka turte kan hime dhaabbatichi balballi kun hulaa godaantonni irra imalanii fi lubbuu namoota hedduu galaafataa ture akka ta'e hime. Godaantonni irra caalaan isaanii biyyoota gaanfa Afrikaa irraa tahan imala hamaa kana yaaluun baruma 2023 keessa qofallee namootin 130 ta'an hulaa galaana Meeditiraaniyaa keessatti dhumuu ibse. Itti dabaluunis IOM bara dabre keessa piroojektiin godaantota dhabamanii namootii 1450 ta'an galaana kana keessatti du'uu isaanii galmeessee jira. Dubbihimtuun dhaabbatichaa Saafaa Maheelii dubbiin kun kan bira dabramuu miti hojii lubbuu oolchuu fi barbaaduu irratti humni dabalataa guddaan barbaachisa. Kunis meekaanizimii ifa ta'ee fi haala imaltoonni nagaa ittiin dhaqqaban diriirsuudha jette. Imala hamaa akkanaa godaantonni fudhatan xiqqeessuuf karaa imala nagaa qabeessa fi beekamaa ta'e irratti hojjechuun akka barbaachisu himtee jirti. Godaantonni biyyoota Afrikaa adda addaa irraa Liibiyaa keessa qaxxaamuruun karaa galaana Meeditiraaniyaa gara biyyoota Awurooppaatti ce'u. Irra caalaan isaanii gara Xaaliyaaniitti kan galan yeroo ta'u dhiyeenya Xaaliyaaniin daangaa galaana ishee irratti eegumsa cimsitee turte. Haa ta'u malee dhumaatiin hanga kanaa osoo jiruu lakkoofsi godaantota gara Liibiyaatiin imalanii dhuman wagguma waggaan dabalaa deemaa akka jiru dhaabbileen dhimma godaantotaa irratti hojjetan himanii jiru. Kirkira lafaa Tarkii fi Suuriyaa mudateen lakkoofsi namoota du'anii 40,000 ol ta'uun gabaafamee jira. Kirkirri lafaa biyya Turkii fi Sooriyaa mudate kun isa hamaa fi ol aanaa yeroo ta'u torbee lama guutuuf namoota fayyaa qabanii fi kanneen lubbuun dabre gamoowwan jijjige keessaa funaanuun itti fufee jira. Torbaan darbe jechuun gurraan dhala 6/2023 kirkira lafaa Tarkii fi Sooriyaa mudateen lakkoofsi namoota du'anii walumaa galatti gara 40,000tti ol guddatee jira. Pireezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdoğan kibxata dheengaddaa akka jedhanitti kirkira lafaa fulbaana 6 naannoo magaalaa kibba bahaa Kahramaan Maaraas mudate lubbuun namoota 35,418 galaafate seenaa Turkii keessatti kirkira lafaa lubbuu namaa galaafate isa hamaadha. Kirkirri lafaa kun erga mudate guyyoota 9 boodallee gareen lubbuu baraartota hanga roobii kaleessatti manneen caccaban jalaa kanneen lubbuu nafan barbaadu itti fufanii jiru. Televizhiiniin Tarkii bakka hojiin baraarsaa itti fufee jiru irraa oduu tamsaasaa ture. Ogeessonni garuu yeroo dheeraa akkasii booda carraan namoota lubbuu arguu dhumataa jira jechuun akeekkachiisanii jiru. Gama biraan biyya ollaa Siiriyaa keessaa namoonni 5,500 du'uu isaanii dhaabboliin gargaarsa namoomaa tokkummaa mootummoota fi sabahimaan mootummaa Siiriyaa mirkaneessanii jiru. Naannoo to'annoo mootummaa jala jiran keessatti yoo xiqqaate namootiin 1,400 yoo du'an kanneen biroon 4,400 immoo finciltoota Siiriyaan to'atamee kan jiru kaaba dhiyaa keessaa du'uun gabaafamee jira. Barreessan olaanaa mootummoota gamtoomanii Antoniyoo Guterres kirkira lafaa mudate kanaan miidhaa dhaqqabeef deeggarsa dolaara miliyoona 397 akka kennamu gaafatanii jiru.